Okay, Oromoo the ordinal utility theory kan jedhurraa kaanee kutaa kana wajjiniin ilaalla. The consumer can rank commodities in order of their preferences as first, second, third and so on. Ordinal utility theory kun akka inni jedhutti egaa namoonni waa bitanii itti fayyadaman suni meeshaa bitan sana filannoo isaanii irratti hundaa'anii sadarkeessuu danda'u jedha jechuudha. Akka tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaatti jechuudha. Ordinaaliin nambariin lakkoofsa warra first, second, third jennu waan ta'eef tokkoffaa, lammaffaa jennu waan ta'eef akka kaardinaaliitu hin taane isa kana sadarkaa tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa jedhanii sadarkeessuun hin danda'ama kan jedhu ibsaa jechuudha meeshaa bitan sana. Therefore, the consumer need not know in specific units the utility of various commodities to make his choice. Egaa consumeriin sun namni meeshaa sana bitu suni waan bitu sana hammatti fayyadamu irratti hundaa'e yuunitii isaatiin jechuudha. Faayida qabeessummaa isaa ganaa lakkoofsaan kaa'utti hin rakkatu jechuudha. Akka kan kaardinaal tiyooriin jedhu sanaa jechuudha. Yuutiilii hammana qaba jedheetti hin rakkatu jechuudha. Numa sadarkeessaa. It suffices for him to be able to rank the various basket of good according to satisfaction that each bundle gives him. Egaa meeshaa isaa bitu sana maal gochuu danda'a jechuudha. Raankii kennuufii danda'a, sadarkaa kennuufii danda'a jechuudha. Kun immoo baay'ee salphaadha jechuudha. Akkas gochuudhaafis isaaf hin salphata jechuudha. So assumptions in ordinal utility theory kan jedhu laalla assumptionootas keessa jiran maalodha. Yaada akkamii qaba theooriin kun kan jedhuuf inni tokkoffaan consumers are rational. Consumeriin rationalii ta'uu qaba jechuudha akka kanaatti. Akkas jechuun namtichi meeshaa bitu sana bitu sababa irratti hundaa'ee qarshii isaa gaafa baasu faayidaa isa guddaa meeshaa isaaf kennudha yookiin immoo gammachuu guddaa meeshaa isaaf kennudha jechuudha kan inni bitu. Assuumii kan nuti goonu jechuudha. So consumeriin suni meeshaa inni bitu isa kamidha jechuudha qarshii isaatiin satisfactionii isaa farstii kennuufii bita jechuudha yookiin immoo sadarkaa tokkoffaa irratti meeshaa raankii godhe bita malee isa lammaffaa irra jiru sadaffaa irra jiru hin bitu jechuudha. Sadarkaadhaan bita. Yoo inni tokkoffaan hin jiru ta'e lammaffaan hin jiru taanaan sadaffaa irra isa jiru sadarkeessa sana bitaa jechuudha. Sadarkaa olaanaa irra isa jiru. So raashinaaliidha jennachitti. Deebi'ee utility is ordinal. Utility yookiin faayidaan irraa argatu sun tokkoffaa, lammaffaa jennee ibsina waan ta'eef ordinaaliidha jechuudha. Orderiidhaan kaa'ama jechuudha yookiin immoo tartiibaan kaa'ama jechuudha. Deebi'ee diminishing marginal rate of substitution hin jira jechuudha. Akkas jechuun waan sana gaafa bitaa deemu marginaalii maal ta'a deema jechuudha. Gammachuun irraa argatu suni diminishii ta'a deema yookiin immoo gadi bu'aa deema jechuudha. Waan bitu sana yoo waan gara biraatiin gadi buuse bakka buuse gadi bu'a jechuudha. Faayidaan irraa argatu yookiin gammachuun irraa argatu. Inni gara biraan the total utility of consumer is measured by the amount or quantities of all items he or she consumes from consumption bucket. So total utility yookiin faayidaa yookiin gammachuu namni tokko meeshaa sana irraa argatu gaafa isa walii galaa tootaalii isa ta'e akkamittiin meesharii goona yookiin akkamittiin safarraa meeshaa inni bite ayitamoota inni bite quantity isaa yookiin hamma isaa ammauntii isaa sana hundumaa yoo walitti daballe baaskeetii isaa yookiin qodaatti bite sana keessa kan jiru jechuudha. Total utility argannaa jechuudha. Hamma bite sana hundumaa walitti qabee gaafa walitti qabamu total utility ta'a jechuudha. So inni gara biraan maalodha? So assumption inni biraan jiru consumers preferences are consistent kan jedhudha. Filannoon consumerii sanaa dhaabbataadha kan jedhu assuumii gochuu qabna jechuudha. Kan jijjiiramu osoo hin taane dhaabbataadha jennee yaaduu qabna. Fakkeenya tokko ilaalame. If there are 3 goods in a given consumer's basket, baskeetii kun akka meeshaa qodaatti meeshaa garaagaraa bitan akka zambiilii dubartoonni qabatanii gabaa dhaqan ta'uu danda'a. Namni waa bitu suni gaafa fakkeenyaaf meeshaa 3 bite yoo ajannu yookiin wanta 3 bite ajannu isaanis X, Y fi Z jennee moggaasnu. If he prefers X to Y, yoo meeshaa Y caalaa X hin filatate deebi'ee and Y to Z meeshaa Z caalaa immoo Y hin filata yoo ta'e X
y irra caalchisee filata, y z irra caalchisee filata yoo ta'e, then the consumer is expected to prefer x to z. Akkas jechuun egaa consumeriin suni x maalirra filata jechuudha, z irra filata jechuudha. Yoo x y irra filate, y yoo z irra filate, x z irra filata kan jedhudha jechuudha. Seerri kun immoo maal jedhamee beekama? Law of transitivity jedhamee beekama jechuudha. Law of transitivity jedhamee beekama jechuudha akkasii. Inni gara biraan indifference set curve and mappii kan jedhudha. Akka ta'e gaafa laallu indifference set or schedule combination is a combination of goods from which the consumer is indifferent. Egaa indifferentiin kun egaa indifferencii sana kan nuti ittiin agarsiisnu bifa meeqatu jira jechuudha. Seetiitiin agarsiisuu dandeenya akka isa kanaatti. Curviinis jira, maappiinis jira jechuudha. Kana maappii isaa curvii isaa sin ilaalla. Indifferencii gaafa jennu gaafa namni tokko filannoo lama qaba yoo ta'e wantoota lama wanta lama isaaf dhiyaatan keessaa tokko filata yoo ta'e isa tokkorra hin caalchisu yoo inni ta'e lamaanuu faayidaa yookiin gammachuu wal qixa kennuuf yoo ta'e indifferentiidha jenna jechuudha. Namni sun wanta bitu sanaaf. Fakkeenyaaf shaayiif buna yoo ta'e yoo shaayiin jiraate shaayii dhugee yoo bunni jiraate bunan dhuga yoo ta'e waliin caalchisu yoo ta'e namni sun indifferentiidha jennaan jechuudha nama sanaa. Namni sun filannoo inni qabu wanta sanaaf. So gaafa bifa teebiliitiin agarsiisnu yookiin bifa skeejiliitiin agarsiisnu isa kana combination of goods for which consumer is indifferent. Meeshaawwan garaagaraa kan walitti dabalamanii jedhan kan namni garaagarummaan qabaanneef yookiin immoo filannoo isa tokkorra caalchisee hin qabaanneefidha jechuudha. Akkas jechuun same level of satisfaction irraa argata yookiin immoo gammachuun argatu wantoota sanarraa wal fakkaataadha jechuudha. Sadarkaa gammachuun argatu fakkeenyaaf bifa teebiliitiin as jira. Combinationii gaafa jennu inni kun A, B, C, D qabna. Asii oranjiif banaanaa qabna. Muuziidhaaf burtukaanatu jira. Combinationiin arra jiru yookiin immoo filannoonni arra jiru burtukaana tokko bitatee muuzii 10 duukaa bitu. Combinationii baan burtukaana lamaaf muuzii 6 bitachuu. Combinationii inni sadaffaan burtukaana 4f muuzii 3 bitachuu. Inni afuraffaan burtukaana 7f muuzii 1 bitachuudha. As keessatti egaa consumeriin kun indifferentiidha gaafa jennu arratti burtukaana tokkoof muuzii 10 bitachuu hin danda'a. As keessa kan barbaade yoo filate waan tokko namtichaa fi gammachuun ni kennu waliin caalu jechuudha. Kanas fudhachuu danda'a, kanas fudhachuu danda'a, kanas fudhachuu danda'a, kanas fudhachuu danda'a jechuudha. As keessa filannoo tokko warra kaan irra caalchisee hin ilaalu jechuudha. Wal qixatti ilaala yoo ta'e kana arfanuu indifferentiidha jennaa jechuudha. Bifa teebiliitiin yookiin skeejiliitiin immoo akka ittiin agarsiisuu dandeenya. Curviin isaa indifferencii yookiin immoo indifferencii sana curvii isaa akkamitti agarsiisna gaafa jennu when the indifference set or schedule is expressed graphically. Curvii jechuun giraafii keessatti kaasnee sarara garaagaraatiin agarsiisudha. So graphically gaafa expressii goonu maal jedhama? Indifference curve jedhama jechuudha. An indifference curve shows different combination of two goods which yield the same utility level of satisfaction to the consumer. Indifference curve gaafa jennu gaa meeshaawwan garaagaraa kan consumeriin sun bitatu utility yookiin satisfaction gammachuun namicha sanaaf kennu wal qixa jechuudha. So fakkeenyaaf shaayiidhaaf buna yoo fudhanne ilaalle isa tokko yoo fudhate gammachuun argatu, isa tokko yoo inni fudhate san argatu wajjin wal kan hin caalle yoo ta'e jechuudha. Utility wal fakkaataa irraa argata yoo ta'edha jechuudha. Curvii sana curviidhaan agarsiisna jechuudha. Utility wal fakkaataa san agarsiisu indifference curvii keessatti. So a set of indifference curve are called indifference map. Indifference curviin immoo waan biraa miti. Indifference map jechuun indifference curvii wal duukaa jiranidha jechuudha. 2 ta'uu danda'a, 3, 4, 5, 6 ta'uu danda'a. Garuu karvoonni sun wal duukaa jiraannaan indifference map jedhamu. Akkamittiin akka teessii inni ilaallaa jechuudha. So fakkeenyaaf iddoo kanatti indifference curve yoo ilaalle filannoo lama qaba. Combinationii wantoota lamaati. Burtukaanaa fi muuziidha jechuudha. Sarara dhaabbataa isaa y-axis kanarraa muuzii yommuu ta'u isa
X axisii kanarra burtukaanatu jira jennu. Burtukaana muuzii 10 gaafa filate namtichi burtukaanii meeqa jechuudha tokko kunoo tuqaa A irratti. Tuqaa B irratti immoo muuzii 6 fi burtukaana 2 akka kanatti hin jira jechuudha. So filannoonni filatu sana combination isaa tuqaa tuqaatiin erga keenye sararri nu itti wal qabsiisnu suni indifference curve jedhamee beekama jechuudha. So inni waliin caalu jechuudha filannoon isaa A filachuu danda'a, B filachuu danda'a, C filachuu danda'a, D filachuu danda'a. Garuu gammachuun irraa argatu wal qixxeedha jechuudha. So kan agarsiisa. Indifferent maappii immoo dhufnee gaafa laallu akkuma amma dubbanne combinationii indifference curve seetii isaati jennee waan ta'eef kun indifference curve isa tokko as jiru kana lama gaafa goonu sadii gaafa goonu indifferent maappii jedhama jechuudha. Inni baay'ee salphaadha. Indifferent curve sadii qabna kun asitti. Property indifferent curve ilaalla. Property yookiin amalli indifferent curve suni maal fakkaata fakkeenyaaf isa amma akkas jennee ilaalle kaane jechuudha. Maal fakkaata amala akkamii qabaasa jedhu ilaalla. So amala isaa gaafa laallu inni jalqabaa maaludha indifference curves have negative slope, downward sloping to the right. Slope negative qabu curveen isaanii gaafa jennu slope xinnaachaa jirudha jechuudha. Fakkeenyaaf curvichi kana fakkaata. Gaafa laallu maal ta'aa jira gaduma bu'aa adeemaa jira jechuudha kun. Gaduma bu'aa adeemaa jira jechuudha. So negative ta'aa adeemaa jira jechuudha. Bitaarraa kaanee kun asii bitaarraa kaanee gara mirgaatti gaafa deemnu curveen tokko akkas gadi bu'aa deema yoo ta'e negative dha inna slope isaa. Garuu akkas ol ka'aara yoo jenne bitaadhaa gara mirgaatti gaafa deemnu dabalaa jira jenna. Inni kun egaa ammasitti gadi bu'aara so negative slope dha jechuudha. Deebiin different curves are what? Convex to origin. Originii fakkeenyaaf gaafa kaasnu graafii originiin isa kanadha. Difference curve yoo fudhanne kun shape akkasii qaba. Shapein akkasii kun maal agarsiisa? Convexii jedhamee beekama jechuudha. Kun akkas dabuumsaa kun convexummaa agarsiisa. Tu akkas ta'ee jiraate concave jenna turre. Inni gara biraan a higher indifference curve is always preferred to lower one. Indifference curvein guddaa yoo ta'e filatama jechuudha isa xiqqaarra. Indifference curvein guddaadha jechuuni akka kanattiin ol ka'ee jira jechuuni inni kun amma fakkeenyaaf isa kanarra guddaadha kun kanarra guddaadha. Indifference curve guddaan jiraannaan namtichi sun wantoota bitu sana baay'eema walitti dhiyeessee ilaala jechuudha. Adda addummaa matasa gidduu isaaniitti uume hin qabaatu jechuudha. Callisee bakka baay'ee walitti fideera isa tokko irra tasumaan caalchisu akka jechuudha. Inni gara biraan indifference curvein kun never cross each other. Kun akka kanattiin wal qaxxaamuruu hin danda'an jechuudha. Indifference curve dhan jennu yoo wal qaxxaamuran lamaan isaanii yoo kaasne fakkeenyaaf akkas parallelii ta'u malee dhufanii waliin qaxxaamuran jechuudha. Amala isaaniiti jechuudha yookiin property isaaniiti. Inni gara biraan marginal rate of substitution yookiin MRS dha. Maayechoo gadi mul'allu marginal rate of substitution is rate at which consumers are willing to substitute one commodity for another in such a way that consumer remains at the same indifference curve. Egaa consumeriin tokko saffisa akkamiitiin yookiin immoo haala akkamiitiintu meeshaa tokko commodity tokko meeshaa gara biraatiin jijjiiraa difference curvein isaatuun jijjiirame kan jedhudha jechuudha. Filannoo qabu tokko namni akkamittiin gara filannoo biraatti jijjiira utuu garaagarummaa ilaalchinni wanta sanaaf qabu yookiin fedhiinni wanta sanaaf qabu hin jijjiiramin kan jedhudha jechuudha. Marginal rate of substitution kan inni jedhu. Let's say namni tokko Coca-Cola fayyadamaa jira jennu. Fakkeenyaaf Pepsiitti ajajjiiru filannoo isaa. Pepsiitti ajajjiiru. Pepsiitti gaafa jijjiiru fedhiinni qabu yookiin immoo gammachuunni Coca-Cola irraa argachaa ture gaafa inni Pepsiitti jijjiiru filannoo isaa ammamiin jijjiirama yookiin immoo akkamiin jijjiirama kan jedhudha jechuudha. It shows consumers' willingness to substitute one good for another while she is indifferent between two bundles. Wantoota lama walqixxeetti ilaalu tokkoo fi namni wanta sanatti fayyadamu isa tokkorraa gara isa tokkotti jijjiiruudhaa fi fedhii akkamii qaba gammachuun isaa utuu hin jijjiiramina ta'u malee fedhii akkamii qaba namtichi sun isa jedhudha jechuudha. Kookaarraa gaafa Pepsiitti jijjiiru namtichi suni jijjiiru sun Pepsii fayyadamuu jalqabu fedhii akkamiitiin murtoo akkamiitiin kaka'umsa akkamiitiin isa jedhudha jechuudha. Jibbaadha moo barbaadeema utuu dhiibbaa irratti noominii fedhii isaa irratti dhiibbaa noominidha kan jedhudha jechuudha kan nuti ilaallu.
So marginal rate of substitution of x for y. Fakkeenyaaf namni tokko x irraa gara y itti gaafa jijjiiratu marginal rate of substitution isaa akkamitti define ta'a? Number of unit of commodity y that must be given up in exchange of extra unit of commodity x. Yeah, commodity x. So that consumer maintain the same level of satisfaction. Marginal rate of substitution inni gaa namni tokko fakkeenyaaf filannoo isaa x irraa y itti jijjiire yoo ta'e definitionii kanaan marginal rate of substitution inni maal ta'a jechuudha. Namtichi x irraa gara y itti jijjiirate yoo ta'e maal jechuudha? Hamma x namtichi kennee y fudhatuuti jechuudha. Hamma namtichi x kennee y fudhatuuti jechuudha. Y dhiisee x dhiisee maalitti darba jechuudha? Y itti darba jechuudha. Yommuu sanaa gaafa jijjiirratu sana maal ta'uu qaba jechuudha? Satisfaction isaa utuu hin jijjiiramin ta'uu qaba jechuudha. Gammachuun meeshaa sanarraa argatu utuu hin jijjiiramin ta'uu qaba jechuudha. Calculate gochuu dandeenya. Fakkeenyaaf MRX XY yoo jenne number of Y given up hamma Y inni dhiisee fi hamma X inni maal ta'e argate jennee calculate gochuu dandeenya jechuudha. So minus change of Y over change of X. Minus kana immoo fayyadamuu qabna jiraafichi downward sloping dha waan ta'eef negative dha waan ta'eef ittiin baay'isuu qabna jechuudha. So as keessatti amma fakkeenyaaf X dha yoo ta'e meeshaa X nas jira yoo ta'e asii meeshaa Y nas jira yoo ta'e X irratti meeshaa Y 30 fayyadamaa ture X irratti meeshaa X 5 fayyadamaa ture jechuudha. Gaafa tuqaa B irra dhufu meeshaa Y 30 fayyadamaa ture 20tti gadi bute isa X 15 fayyadamaa ture 10tti bute jechuudha. So substitutioniitu jira jechuudha achi keessatti. So marginal rate of substitutionii kanaan egaa MRS maalodha jenna? Marginal utility of X over marginal utility of Y jennees calculate gochuu dandeenya jechuudha. As keessatti dhufee formulaan isaa maal ta'a jechuudha? Formulaan derived ta'u maal ta'a jechuudha? Kuno marginal utility of Y over marginal utility of X equals to minus dx over dy, which equals to marginal rate of substitution for Y X ta'a jechuudha. Kana derivative isaa gaafa hojjennu kan arganna jechuudha dhufne. Example tokko hojjennee ilaallu akka nuuf galuu fi fakkeenya salphaa tokko hojjennee ilaallu. Suppose a consumer's utility function is given by u xy equals to x to the power of 4 y square. Kanatu nuuf kenname jennu. Kun egaa maalodha? Utility function yookiin function utility ti. Marginal rate of substitution x y barbaanna yoo ta'e akkas jechuun maal jechuudha? Namtichi suni gaafa y x dhiisee y fudhatu gammachuunsa fedhii akkamiitiin yookiin immoo kaka'umsa akkamiitiin x dhiisee y fudhata kan jedhudha. Kana calculate gochuudhaaf egaa maal goona? Marginal utility of x divided for marginal utility of y jenna. Sana booddee maal barbaaduu qabna jechuudha as keessatti marginal utility of x over marginal utility of y isa jedhu kana barbaaduudhaaf qobaatti marginal utility of x barbaaduu qabna, deebinee marginal utility of y barbaaduu qabna. So marginal utility of x barbaaduudhaaf maal gochuu qabna jechuudha? Derivative barbaaduu qabna jechuudha. Derivative kan maalii barbaadna? X to the power of 4 y square sanuuf kenname kana barbaaduu qabna jechuudha. Sana booddee kan x ti waan ta'eef as keessatti kuno x to seera derivative ti maal ta'a kun 4x afur kanarraa immoo tokko dirrataa jechuudha. 4x cubed plus y square ta'a jechuudha. Kuno 4x cubed minus y square times y square ta'a jechuudha kun. Marginal utility of y barbaaduudhaaf si derivative barbaaduu qabna, garuu kan isa kamiiti jechuudha? Y square dhaaf barbaadna jechuudha. So isa kanaaf jecha d over dx isaa maal ta'a jechuudha? Kan y square erga barbaanne booddee x times 4 tiif x to the power of 4 tiif baay'isuu qabna jechuudha. Kan y square gaafa barbaannu x to the power of 4
y square jechuun 2y tuun kun as miti kan inni barreeffamu d over dx of no ka y waan ta'eef x to the power of 4 d over dx of y square ta'a jechuudha. Sana booddee deriveetiivii kanaa barbaannaa jechuudha. Lama kun dhufee ittiin baay'atee tokko immoo irraa hir'isuu qabna jechuudha. So 2 into x to the power of 4 y 2 minus 1 ta'a. Sana booddee 2x to the power of 4 y ta'a jechuudha kunuun. Sana booddee erga deriveetiivii isaanii akka kanatti hin barbaanne kan x qofaatti kan y qofaatti jennee waliifirra jechuudha marginal utility lamaan isaanii. Sana booddee asitti y inni kun square irraa balleessaa x'n sadii kun badee x'n tokko lafatti hafaa jechuudha. Lama kun bada asitti lama tafa so 2y over x ta'a jechuudha. Kan akka kanatti hin kaalkuleetii gochuu dandeenya. So inni gara biraan budget line or the price line kan jedhudha. Kun immoo maal akka ta'e yommuu ilaallu the indifference curve only tells us about consumer preferences for any two goods, but they cannot show which combinations of two goods will be bought. Indifference curve itiin egaa wanti nu ibsinu filannoo consumeriin suni meeshaawwan lamaaf qabu ibsina. Filannoodha gaafa jennu egaa meeshaawwan lamaan sana keessaa tokko filachuun dirqamaa jechuudha. Maal gochuun danda'u jechuudha? Akkaataatti meeshaawwan lamaan suni bitaman hin ibsu jechuudha. Akkaataatti kombinaashinii meeshaawwan lamaan sana wal duukaa bitaman indifference curve nutti agarsiisu jechuudha. Filannoo agarsiisa malee. In reality, the consumer is constrained by his or her income and prices of two commodities. This constraint is often presented with the help of budget line. Dhugaatti qaama gaafa lafa bu'ee ilaalamu consumeriin sun meeshaa sana gaafa bitu maaliin daangeffama jechuudha. Lamaansaa akka hin binnee fi galii isaatiin daangeffama, gatii meeshaa sanaa yookiin commodity sanaan daangeffama. Kun immoo maaliin ibsama? The budget line itiin ibsama. Baajeta namtichi sun qabuun ibsuu dandeenya jechuudha budget line itiin. So budget line kun egaa maalodha? Set of the commodity bundles that can be purchased if entire income is spent. Namni tokko galii argatu sana guutummaa hin baasa yoo ta'e walitti qabamanii meeshaa inni bituu danda'u tokko miti lamaansaa jechuudha. Kombinaashiniin isaa suni budget line jedhama jechuudha. Gatiin galii qabu baasee namtichi kan inni bitu. Graphiidha. Budget line kun it's a graph which shows various combinations of two goods that consumer can purchase given his or her limited income and price of the two goods. Galii daangaa ta'e qabuu fi gatii meeshaa sanaa irratti hundaa'e namtichi wantoota inni bituu danda'u sun lamaanii graafii budget line itiin ibsamu jechuudha. So in order to draw budget line facing a consumer, we consider the following assumption. Egaa budget line consumerii tokko ibsuudhaaf yookiin kaasuudhaaf wantoota assume gochuu qabna yookiin wantoota lakkoofsa keessa gashine yaaduu qabna jechuudha. There are only two goods bought in quantities, say x and y. Wantoota lamadha kan namtichi sun bitu meeshaa lamadha jechuudha. Meeshaa lama duubiidha jennee assume gochuu qabna. Deebi'ee each consumer is confronted with market determined prices px and py. Deebi'ee namtichi meeshaawwan lamaan sana bitu gatii meeshota sanaatiin bita jechuudha. px dhaa fi py. Price x, price y jechuudha. Inni gara biraa wanti nuyi assume gochuu qabnu the consumer has known and fixed money income. Namtichi bitu suni galii beekamaadhaa fi daangaa ta'e qabaa sammuu emmiitiin bakka buusna income isa. So budget constraint sana akkamittiin ibsina? Galiin argatu emmii kana walqixa px price meeshaa xaa baayisu meeshaa xaa edoo price meeshaa yaa yookiin py edoo baayisu meeshaa y jennee ittiin kaalkuleetii goonaa jechuudha. So draw gochuudhaaf graafii isaa sana isa kana dagachuu hin qabnu.
budget line equation kana fudhanneetu gadi buunaa jechuudha. So graafiitti jijjiiruudhaaf egaa kana bifa maalii gochuu qabna kana y-dhaaf solve gochuu qabna jechuudha kana. Bifa graafiitiin jijjiiruudhaaf value laannee fi so y-tti jijjiiruudhaaf as keessatti kana maal taasifna ishee kan akka jirtuun as dabarsina sana booddee negatiivii ta'ee darbaa yommuu sana p y equals to m minus p x x ta'a jechuudha. Kun minus ta'ee darbas gaafa darbu sana booddee ishee kana p y tiifirraa jechuudha. Kanas p y tiifirraa kanas p y tiifirraa jechuudha. Price y sana booddee kan nuti argannu kana ta'a equation kanatti fayyadamnee graafii kaasuu dandeenya jechuudha. Graafii kaasuu dandeenya jechuudha. Sababiin isaa graafiin ka'uudhaaf equation keenya bifa keessatti barreessuu dandeenya waan ta'eef x plus b tiin kun akka kanattiin b keenya kuni isa kana bakka bu'aa x keenya kuni minus px over py bakka buute jechuudha. Kun equationichi kana fakkaata. Suma kanadha equationichi. So kanatti erga jijjiirannee booddee kaafnaa jechuudha. So gaafa kaasnu maal ta'uu qaba jechuudha. Y irraan kun y axis irraan tuqaasa kam akka filannu adda baasuudhaaf gatii x maal gochuu qabna y barbaaduudhaaf x dhaaf 0 laachuu qabna jechuudha. So x kana keessa gaafa 0 keenyu 0 baay'isuun minus px over py hin bada y keenya maal ta'a jechuudha. Tuqaasa y axis irra jiru adda baasuudhaaf m over py ta'a jechuudha. Kun m over py akka istiin arganna. Tuqaasa x irra jiru adda baasuudhaaf immoo maal goona jechuudha. Y keessa 0 gashanna. Kun as keessa 0 gashanna jechuudha. Kun gaafa 0 ta'u maal ta'a jechuudha. Isa kanaaf solve gochuu jalqabna jechuudha. So minus px over py x jennee kana yoo achi dabarsine yookiin immoo maal gochuu dandeenya. Isa kana akka jiruun achi dabarsinaa jechuudha. Sana booddee positive ta'ee darba jechuudha. Positive ta'ee darba jechuudha. Px over py x equals to m over py ta'a jechuudha. Sana booddee px over py kana x qobaattan bifachuudhaaf py over px tiin baay'isna tokko akka inni ta'uuf. Kun yommuu sana py balleessaa px balleessaa isa kanas dhufnee py over px tiin baay'isna jechuudha. Sana booddee py balleessee x qobaatti maal ta'a jechuudha. m over px ta'a jechuudha. Kun akkasii kanatti. Sana booddee x irraan gatii keenya arganneera jechuudha. Yommuu sana tuqaawwan arganne sana wal quunnamsiisna jechuudha. Tuqaa arganne sana ala kan jiru kun akka pointii bidha. Baajata yookiin galii namni sun argatu irraa meeshaa caalee jiru waan ta'eef kana bituun rakkisaani. Tuqaa sana keessatti meeshaa argamu kamillee garuu kombinaashinii isaa maal gochuu danda'a namtichi bituu danda'a inni ibsan jechuudha. Akka eefa asitti dhufnee ilaaluu dandeenya. Sloping budget line gaa maaloodha minus px over py dha jechuudha. Minus px over py dha jechuudha. Equation keenya irraa kun akka kanatti arguu dandeenya. Minus px over py sababiin isaa y equals to a plus bx yoo jennee barreessine equation keenya equation line jechuudha. Kan ittiin graafii fakkaasnu biin keenya yeroo hundumaa maaloodha slope ta'a jechuudha. Kun as keessattis minus px over py keenya slope dha jechuudha. Deebinee any combination of two goods within the budget line such as point A are along attainable. Budgeting line keenya keessa kan jiru akka point A ammas ilaallee kaanitti isa maal ta'uu danda'udha. Attainable ta'uu danda'u bitamuu danda'udha. Garuu kan akka point B unattainable yookiin affordable dha. Namtichi bituu kan inni hin dandeenye galii isaa ol kan ta'edha jechuudha. Kun akka kanatti yoo jiraate jechuudha graaficha kaasne. Fakkeenyaan ilaallu a consumer has $100 to spend on two goods X and Y. Consumeriin qarshii doolaara 100 qaba jennu meeshaa lama bituu barbaade X dhaaf Y gatii meeshaawwan sana inni tokko qarshii
doolaara 3 inni gara biraan qarshii doolaara 5 dha jechuudha. Kas jechuun x-ni doolaarii 3 y-n doolaarii 5 dha jechuudha. Derive equation of the budget line and sketch the graph jedha. So equation budget line keenyatti fayyadamne akkuma sala dubbanne m y py plus x px jenne px keenya meeqadha as keessatti doolaarii 3 gatii x jechuudha. 3 jenne x tiin baasna 3x ta'a. py keenya doolaara 5 dha gatii y 5y ta'a jechuudha. Equals to m keenya qarshii galiin namticha baajata isaa meeqannee turre doolaarii 100 jennee waan turree fi m keessa keenya jechuudha. Sana booddee giraafiitti jijjiiruudhaaf kana y-dhaaf solvii gochuu qabna jechuudha. Sana booddee y-dhaaf solvii gaafa goonu 3x kan achi dabarsinee dhufee minus 3x ta'a. Y kana qobaatti hambisuuf 5 firree y equals to 100 irrisu 3 irra 5 ta'a. 500 gaafa ramu 20 irrisu 3 irra 5. So y kanarraa tuqaasa kan fudhannaa jennee adda baasuudhaaf 0 goonaa jedheera bakka x 0 goonaa jennee ilaalleerra. So x kana 0 tti yoo baay'isni minus 3/5 kun hin baddi. Y irratti tuqaan nuti fudhannu meeqa ta'a jechuudha 20 ta'a kun akkasa kana jechuudha. Deebi'ee x irraa immoo vaaliuun gatii nuyi fudhannu isa kamidha jedhuu fi y equals to 20 minus 3/5 x qabna waan ta'eef y keenya dhufne 0 goona jechuudha. Kun asitti kana 0 goona. Sana booddee x dhaaf furraa jechuudha. Negatiiviidha waan ta'eef kan achi dabarsine yoo ilaalle 3/5 x equals to 20 ta'a. Kanasii balleessuudhaaf maaliin baay'isnaa 5 irra 3 fuggisuu isaatiin baay'isnaa 5 balleessaa 3 balleessaa 20 kun immoo meeqaan baay'ata jechuudha. Akkuma isa kanaasiin baay'isne 5 irra 3tiin baay'isnaa jechuudha. 5 irra 3 jechuun 20 baay'isuun 5dha. 100 3 33 tuqaa 3 jedhee vaaliuun isaatti fufaa waan ta'eef 33 tuqaa 3 fudhannaa jechuudha x irraa. Sana booda sarara sana akka kanatti wal qabsiisna. Tuqaan as keessa kan jijjiiran hundumtu kan inni bituu danda'udha. Asirraan kan jijjiiran immoo kan inni bituu hin dandeenye galiin argatu olitti kan ta'edha jechuudha. So if the income of the consumer changes, galii namticha argatu yoo jijjiirame, keeping prices of the commodities unchanged, gatii wanti sun ittiin bitamu tun jijjiirame jechuudha. The budget line shifts or changes. Budget line sun maal ta'a jechuudha? Duukaa jijjiirama jechuudha. Gatii namicha galiin argatu irratti hundaa'e. Increase in income cases upward or outward shift of the budget line that allows the consumer to buy more goods and services. Yoo galii namticha argatu dabalee budget line sun gara fuulduraatti maal ta'a jechuudha? Shiftii ta'a jechuudha. Kun akka kanatti gara fuulduraatti. Yommuu sana wanti inni bituu danda'us duukaa dabala jechuudha. Daangeffamuun isaa sun hin bal'ata jechuudha wanti inni bitu. Kun as keessatti ilaaluu dandeenya. Sila wanti inni bitu as keessa ture yoo ta'e budget line fuulduratti gaafa inni ce'u wanti inni bitus duukaa da'antinii ta'a jechuudha. Kun immoo galiin argatu gaafa dabaludha akkas kan inni ta'u. Inni gara biraan decrease in income cases downward or inward shift of budget line that leads to consume buy less quantities and two goods. Egaa yoo budget line galii namticha argatu gadi bu'ee budget lineinis maal ta'a jechuudha gara keessaatti kun akkas shiftii godha. Yommuu sana namtichi wanti inni bitu sa'as turerraa gara asitti gadi bu'aa jechuudha xiqqaataa jechuudha. The slope of the budget line is the ratio of two prices does not change when income rises or fall. Slopein budget line sun egaa gaafa maal ta'u maalin ta'u jechuudha. Incomeini gaafa dabaluuf gadi hin bu'u maalin ta'u jechuudha hin jijjiiramu jechuudha. Inni gara biraan unequal increase in the prices of two goods shifts budget line inward. Egaa gatiin meeshaawwan bitaman sanaas yoo dabalee maal ta'a jechuudha. Budget line gara keessaatti gadi siqaa jechuudha. Sababiin isaa gatiin meeshaawwan sanaa waan dabalee fi qarshiin jiru suni meeshaawwan sana bituu hin danda'u jechuudha. Kanaafidha kan inni gadi siqu. Two goods become expensive, the consumer can purchase lesser amount of two goods. Yoo meeshaawwan lamaan inni namichi bituu barbaade sun bituu qarshiin isaanii dabalee
baay'ina meeshaawwan sanaa xiqqeessee bituu danda'a jechuudha lamaanuu. An equal decrease in price of the two goods shifts the budget line outward. Yoo meeshaawwan sun gatii isaan ittiin bitaman wal duukaa gadi bu'ee budget line gara fuulduraatti siqaa jechuudha. Bituudhaaf hin salphata jechuudha yommus. Two goods become cheaper, the consumer can purchase more amount of two goods. Yoo gatiin isaanii gadi bu'ee namtichi bitu suni meeshaawwan bitu sana baay'isee bituu danda'a jechuudha gatiin isaanii gadi bu'ee waan jiruuf. Kan agarsiisa jechuudha. Inni gara biraan an increase or decrease in the price of one of the two good, keeping the price of the other good and income constant, change the slope of the budget line by affecting only intercept of the commodity that records the change in the price. Yoo meeshaan tokko gatiinsaa inni gara biraanutu achi jiru deebi'ee galii namtichi argatu tuma hin jijjiiramin hin jijjiirama yoo ta'e isa duwwiitu achi sloopiin isaa jijjiirama malee kan isa tokko hin jijjiiramu. Fakkeenyaaf meeshaa YFX qabnaa jennu kunoo asitti gatiin isaanii as jira. Kan Y isa kanaa kan X kan Y isa kanaa kan X isa kanaa jennu asitti gatiin Y hin jijjiiramne achuma jira. Garuu kan X gaafa gatiin isaa jijjiiramu maal ta'e jechuudha sloopichi fuulduratti siqeera. Garuu kan inni siqee X irraani malee Y irraa miti jechuudha. Y irraan tuqaama sanarra jira. X irraa garuu gara asiirra gara sittidha kan inni siquu danda'e jechuudha. Inni gara biraan equilibrium of the consumer kan jedhudha. The preferences of consumer, what he or she wishes to purchase are indicated by indifference curve. Indifference curve itiin egaa consumeriin tokko wanti inni bitachuu barbaadu preference isaa maal akka fakkaatu akkamitti ilaalleera jechuudha curve isaatiin. The budget line specifies different combination of two goods, say X and Y, the consumer can purchase with limited income. Budget line itiin immoo maal jenne galii daangaa namtichi argatuuni meeshaawwan inni bituu danda'u X dhaaf Y ilaalleera. Therefore, a rational consumer tries to attain the highest possible indifference curve given the budget line. Namni rationalii ta'e namni yaaduu danda'u gaa maal godhaa? Indifference curve guddaa eeguu barbaada jechuudha galii argatu san irratti. Akkas jechuun meeshaawwan bitu meeshaa gammachuu guddaa argatu isa tokko dhiisee isa tokkotti yoo darbe meeshaa gammachuun isaa jalaan irraan bituu yaalaa jechuudha namtichi. Inni intini ta'e sun jechuudha. So this occurs at point where indifference curve is tangent to budget line. So indifference curve guddaa sana kan inni argachuu danda'u budget line sana keessatti yoo midhachuudha gaafa indifference curve inni nuyi silakka istiin ilaalle suni budget line wajjiniin tangentii ta'udha yookiin sararichi tuqaa tokko irratti gaafa akka istii walitti bu'uudha jechuudha kunoo asirratti. Keenyaaf sararinni kuni budget line dha yoo ta'e inni dhaabbataan kuni indifference curve immoo slope isa convex ta'ee jirudha. Pointii irratti kun iddoo ta'etti tuqaa ta'etti maal ta'anii jiru jechuudha. Kun tuqaasa kana irratti maal ta'anii jiru jechuudha walitti bu'anii jiru jechuudha. Isa kanatu equilibrium jedhama jechuudha.